Hayyee, maddul caaridu sukuun ka ja'amu sababa maalitti irraa argama? Sababa sukuunaati. Ta'rifuhu, ni beeyta, maddul caaridu sukuun ka ja'amu isa beekuudhaaf, huwa an ya'tiya harful maddi wa ba'dahu harfun saakin, eega harfii maddiitii harfiin saakin argamuudha jee. Eega harfii maddiitii harfiin, huwa an ya'tiya harful maddi wa ba'dahu harfun saakin, eega harfii maddiitii harfiin saakin argamuudha jee. Sukuuna caarida, sukuuna dhabaadhaa katee argamuudha jee. Gala jee yaada. Haye, bisababil waqfi, sababa inni argamuufis sababa waqfiitiif argamuudha jee. Maaliif caaridun lissukuun jedhamee yaamame? Summiya caaridan lissukuun alcuruudu sukuun cinda alwaqfi, bakka waqfiititti waan argamee fi caaridun lissukuun jedhamee yaamame jee. Hukmuhu waslan, hukmiin isaa wasl irratti maddu xabiiciyyi jedhamee yaamama. Waqfii irratti ammoo جواز القصر أو التوسط أو التطويل أو الطول jechuudha. Gabaabsuunis baqqaadha, jiddu jireessatti jechuunis baqqaadha, dheersitee jechuunis baqqaadha jee. Miqdaaruhu, harakaan isaa miqdaara qadrii harakaa meeqaati harkifama? يمد مقدار ثاني حركات أو أربع حركات أو ست حركات. Yoo gabaabsitee hajaamtu jettu taate qadrii harakaa lama, yoo jiddu jireessaan hajattu taate qadrii harakaa afurii, yoonii fi dheereessitee hajattu taate qadrii harakaa jahaati harkisuu dandeessaa jee. Lamisaaliif, quraana keessatti yoo kagallaalu taate, بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج. Eega qubee maddiitii qubeen sukuun dhufuudha jenne egaa. Sukuun maddul caaridu sukuun kan jedhamu jechuudha. Sababaan itti maddul caaridu sukuun jedhameef. Hayyee, buruuje ugatte waawiin dhufe. Baada waawitii jiimiin sukuuna ta'ee argama. Maal taha? Maddul caaridu sukuun jeniin jechuudha. Dhaabaa irratti taa argamtu. واليوم الموعود وشاهد ومشهود. Qalamni diimaan irra jiru kuni madda caaridu lisukun as keessatti ibsu jira. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Akkana jettaa jechuudha. Hammi qalama diddiimaan irra jiru kun hundi maddul caaridu lisukun si garsiisu jira. Maddul caaridu lisukuniin waqfii irratti taatu jechuudha. Sini gala jee yaada. Hayyee, insha Allah kitaaba kanarra hagan isin hubachiisuu barbaada. Misaala biraa tokko ammaas waa'uma maddiidhaa kana waniin akkam ja'an, aymanii maal ja'an salaala, insha Allah gabaabumatti mata duree tokko kaasee ture. Mata duree sun odooniifin isin hin hubachiisin, isin hin agarsiisin, isiniif hin godhinin kute. Sanis maali? الحروف المقطعة warra jedhamu jechuu. الحروف المقطعة في القرآن الكريم، حروف المقطعة قرآن kabajamaa keessatti akkamitti beekama, akkamitti ilaalama, mata duree jechuun. الحروف المقطعة في كتاب الله عز وجل je. Huruuful muqaxxa'aan Qur'aana Rabbii keessatti akka armaan gadii kanatti tarawaa siin jee. Ibtada'a Allahu azza wa jalla, Rabbiin ni eegale, bikka 29tti eegalee jee. Huruuful muqaxxa'aadhaan. Suuratan fil Qur'aanil kariim bi huruufin muqaxxa'a. Suuraalee Qur'aanaa bakka 29tti Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee jira jee. Garuu maal jennaan nuti? Allahu a'lamu bima'naaha hazzuna minha, kana waan itti yaade Rabbiin isumatu beeka jee. Wanni nuti wanni keenya kan nuti jechuu qabnu kana. Wanni nurraa eegamus kana. Tokkoffaa irratti al-imaanu annahaa kalaamullah. Inni kalaama Rabbii, jecha Rabbii tahuu dhugoomsuudha, itti amanuudha. Lammaffaan tilaawatuhaa kamaa waradat. Qaraatiin isaatis akkuma nu buuftetti itti amannee itti dalaguutu nurratti dirqama. Adadu huruufa, lakkoofsi huruufa qubeen huruufa muqxacaadhaa Qur'aaniin Qur'aana kabajamaa kana keessatti bakka 14 jee, bakka 14 harfan yajma'uhaa, harfii 14 qaba. Nassun hakiimun qaxacaa jechuudha. Nassu hakiim lahu sirrun akka jechuudhaati. Jecha kana wal isii qaba. Nuun, kaaf, yaa, miim, qoof, xoo, alif, laam, haa, siin, hagana bakka jecha kana keessa wal isii qabama. Waa'ee kanaa kitaaba qajeelfama bareedaa tokko isin kaa'ee ture. Waaqicatu fil huruuf al-muqaxxa'a, harfiilee argamu qubee qofaa muqaxxa'a keessatti. Tuqsamu al-huruuf al-muqaxxa'a, huruuf al-muqaxxa'aan kuni ni qoodama, min haythu al-maddu alladhi fiihi, bakka maddiin keessatti argamte keessatti ni qoodama, ilaa arba'a majmuu'aat, gara beeytii yookaan ammoo garee afuriitti qoodamaa. Tokkoffaa alifi. Alifi walaa madda fiiha, alif keessa maddiin hin jiru jee. Maaliif jennaan, li'adami wujuudi harfi maddin, inninuu harfii maddii ta'ee waan argamuuf keessatti lakkaawamne. Lammaffaa huruuf jechoota kanaa walitti qaba. Hayyun xaahir, hayyun xaahir jechuun walitti qaba. Yunxaqu kullu minhaa harfeyni thaanihima, ni dubbatama kulliin isarraa ta'etu harfii isa lammaffaa irratti dubbatamaa jee. Harfu maddin, harfi maddiidha, yumaddu bimiqdaari harakateyn, qadrii harakaa lamaa harkifamti harfiin hundinuu jechuu, harfiin maddiidha hundinuu maddan xabi'iyyaa taatee hakada akkanatti harkifamti. Haa hubattu, haa, yaa, xoo, haa, xoo akkanatti harkifamti. Tanbiih, dammaqi yaa nama baratu, dammaqii jee. يقرأ التالي للقرآن الكريم أسماء الحروف المقطعة لا الحروف نفسها. مثلا Khaxxaanu ije akkaataa itti aanu kana Qur'aana keessatti maqaa yookaan ammoo maqaalee hurufa muqaxxa'aadhaa haa dubbifamuu je. Garuu harfiidhaaf akkaataa itti armaan olitti dubbanna kana kan hin dubbatamne jechuudha. Haa akka jechuudha, yaa akka jechuudha, akka kana kan hin dubbifamne je. Masalan alif laam miim akka jechuudha. Tuqra'u hakadha, akkanatti qaraataa jee, as ilaali jee. Alif laam miim kataan inni itti qaramu yoo akkanatti akkaataa agartu kanatti ka barraa'u ta'e, akkaataan inni itti qaramu akkasitti as baafamee kaa'ame, xiyyaa dura kaa'ame kana jechuudha. Fakkeenyaaf kaaf haa yaa ayn صاد تقرأ هكذا. كاف وبعد ها يا عين صاد على kanatti qara'amaa jee. Nuun تقرأ هكذا. Nuun akka kanatti qara'amaa jedhe. Tanbiih dammaqi ammaas yaa nama waa qara'u. على القارئ أن يطبق أحكام التجويد على الحرف المقطعة في القرآن الكريم فيدغم ويخفي ويقلقل ويفخم ويرقق نحو ألف لام ميم. Hayyee nama waa baratu irraa ni eegama. Beekee hubachuun ammaas beekee eeggatee qara'uun ahkaama tajwiidaa adda baafatee qara'uun isarraa isaa eegamaa jira. Al harfi al-muqaxxa harfii qubee huruufa adda addaa ta'e kanarratti jechuudha. Fil Qur'aan al-Kariim Qur'aana kabajamaa kana keessatti kan argamu jechuudha. Bakka idghaama ta'utti idghaama godhuu, bakka ikhfaa ta'utti ikhfaa godhee arkamsiisuun isarraa eegamaa jira. Bakka qalqalaa ta'utti qalqalaa godhee arkamsiisuutu isarraa eegamaa jira. Bakka furdatutti furdisuutu isarraa eegama. Bakka qallatutti immoo qallisuutu isarraa eegama jee. Nahwa fakkeenyaaf. Wama barannee bira gad dabare kana sii fide. As keessa maaltuutu argama? Alif laam miim. Maguun fe'annu tudghamul miim fil miim. Miimiitu miim kee dhoy miimiitu miim keessatti awwaalame jechuudha. Alif laam hugot miim tokko as jira. Miimii biraa gochuu boodaa dhufe. Maaliif akkana dirree godhee ifan godhin yoo ja'amu tahe keessatti akka rimeyaatii jedhaniin. Sini gala jee yaada. Shaddaanii fi miimiin kun keessatti rime kaanuma keessatti rime ta'ee dhufee jedhaniin. Xaasiim miim tudghamu nuun fil miim. Nuuniin idghaamta yookaan ni dhoyfama keessa dhoyfamaa jira. Xoosii gotu asin nuun jira xoosiin jettee nuun hin tuuytu xoosiin miim jette jechuudha. Misaaliif kaaf haa yaa ayn صاد as keessatti tufkan nuun عند الصاد وتقلقل الدال daalin nuuniin ikhfaa taheeti argama. Dhooyfamee dhooysaa jajjabduu akka idgaama osoo hin taane dhooyfamee ikhfaa tahee mul'atee idaara osoo hin taane jabaatee idgaama osoo hin taane jiddu dureessatti jaamee ikhfaa taha jechuudha. Watuqalqalu daal daaliin ammoo qalqalaa taheeti argama jedhe. Kaaf haa yaa ayn صاد daaliin boodarra jira qalqalaa tahee argama jechuudha. Hayyee khulaasatul bahth la hawla wala quwwata illa billah. Irraa tolaati. Dhuunfaa waan barannee jaa asumarratti dhaabne insha Allah. Warra waan baratetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Warra hojiirra oolchuus Rabbi nu haa taasisu. Warra Qur'aana keessattis argamsiisu Rabbi nu haa taasisu. Asumarratti yoo dhaabne bareedaadha insha Allah. Rabbi isin haa laafisu.